بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل عليه عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه، صلى الله وسلم عليه. Kanatti aansuudhaan، إن شاء الله تعالى، daawwattoota miidiyaa Nuural Hudaa, akkuma san olomaa fi akkuma san eegana abboota fi ka ilma nuu tahanii fi hojjettoota Nuural Hudaa, muslima bakka jiru bahaa dhi'atti bakka jirtanitti, baga Rabbi Ramadaanan isiniin ga'e. Ji'a khayrii ka taqwaa Rabbi nu haa taasisu isiniin je'a. Mata dureen kiyyarraa kanarra filadhe, yoo Rabbiin kiyya jedhe، إن شاء الله تعالى، حلاوة الإيمان، mi'aa imaanatii fi bu'aa imaanni qabu. Mata dureen إن شاء الله waan irraa haasa'u hedu, yoo Rabbi jedhe، إن شاء الله تعالى. Mata dureen imaana wayta jedhan kana, islaamummaan guutunuu guutunuu isiinuu imaanuma. Soomni imaana, salaanni imaana, zakaan imaana, sadaqaan imaana, jihaanni imaana, kulliin شيء. Kanaaf نعمة حلاوة الإيمان, qananiin gartanii mi'aa imaanaa, akkuma san ammallee eegana mi'aa gartanii eegana Rabbiin tole jechuudha. لا يدركها ولا يعرف قيمتها, namni isitti dhaqqabulleen hin jiru, gartee sadarkaa isii beekulleen hin jiru, eennu malee, إلا من ذاقها, nama imaana kana qammasee dhandhamee arge malee jedhan. Warra imaana Rabbi nu haa taa'isu jechuu. وأحس بها وعاش معها, ka isa kana gartanii itti dhagayamee imaana keessa jiraatee beeku, nama san qofatu beekaa darajaa imaanaa jedhan. إذن وحلاوة الإيمان, mi'aan imaanaa gartanii akka bishaan dhangala'utti yookaan bishaan mi'aawutti, bishaan qaama namaa qabbaneessutti, imaanni kana caalaa qaama namaa qabbaneessa jechu. Akka bishaan eegana dhiigni hidda keessa deemutti imaanni gartanii qaama namichaa keessa deemaa jedhan. Fakkii kanarraa yoo ka fudhannu taate, mee nama tokko sahaabarraa, nama gartanii eegana Khubeyb ibn Adiyyi nama jedhan، رضي الله عنه, isa fudhanname. Fakkiirra halaawaa imaana, mi'aa imaana, bu'aa imaanni qabu, mee Khubeybi irraa waa xiqqoo sii dhaggeeffanna. Isa wajjiin isin dhiisa. رضي الله عنه أرضاه, Rabbi walitti nu haa qabu jannatatti jechu. Khubeybi رضي الله عنه eegana nama sadi wajjiin gaafa eegartanii lola jihaadaa keessatti qabamee ture. Nama lama biraa ajjeesanii, isa ammoo gaafa Badrii nama baay'ee waan ajjeesee tureef, haadha mana namticha gartanii inni ajjeesee sanitti gurguranna jedhanii Makka fidanii turan. Wanni awwaa'ee isaa fideef حلاوة الإيمان, mi'aa imaana, waan imaanni qabu, waan Khubeybi ta'uu edu, akkamitti akka Khubeybi balaa kana guutuu sabbare, sababii imaana duraan dura dursee qammaseef jechu. Kanaafi Khubeybi رضي الله عنه أرضاه yeroo qabamee irraa ba'e fidanii gartanii lola Bi'irii Macuunaa bakka jedhamutti lola keessa bu'ee achitti qabamee, eega sanii gartee sahaabaa nama lamaa bira ajjeesanii isa fuudhanii gara Makkaa fidan jechu. Yeroo gara Makkaa fidan، رضي الله عنه وأرضاه، وباعوه لهذه المرأة, dubartii tanatti gurguranii, التي قتل خبيب زوجها, قتل خبيب زوجها, ka zawji abbaa mana isii Khubeybi ajjeese kanatti gurguran Khubeybin رضي الله عنه وأرضاه. وربطوه بالسلاسل, أما اللي أكما سن غرتني إيغانا غرتي وربطوه إن هدأن بالسلاسل جتشون إيغانا haada yookaa gartanii gaa sibiila wahiin hidhamuun hidhaniiti itti gurguran. Hin bitatte. Yeroon qabame yeroo shahrii أشهر الحرم, gartanii ji'a gartee namni keessa du'uu hin qabne, ka gartee Qureeshnilleen kabajju. Achii fuudhaniiti, وبما أنهم قبضوه عليه في الأشهر الحرم قالوا لا يصح قتله, أما أجيسون إن دنديم خبيبني، لذا قرروا أن يذبحوه بعد, yeroo biraa gurraanaa je'aniiti, ji'a kana keessa baana je'anii. فوضعوه في بيت يسكنه المرء والزوجة, mana tokko ka haadha manaatiif abbaan manaatiif daa'imni xiqqaa wahii kee qubatu keessatti hidhanii, isaan gartanii nu eegaa, akka inni hin banne jedhanii eegaa turan. رضي الله عنه أرضاه. Yeroo eegaa turan, وأمروا سكان البيت بالتيقظ والحرص, akka inni gartee eegamuu, akka inni gartee hin bannetti eegaa jedhaniiti hidhame. وذات مرة كان الرجل صاحب البيت غير موجود, guyyaa tokko abbaan mana sanii mana hin jiru jedhanii. Haata manaatu mana jira waan jettu ol seenee Khubeybitti isaa hidhaa qabu yeroo an dhufu inaba waan nyaatamu asheeta Makkatti hin argamne taa'ee nyaata je'an Khubeybi radiyallahu anhu wa ardaa. Wanahnu fi barri shitaa'i nuti gartanii eeganaa gartee yeroo gannaa ka gartanii waa tokko gartanii hin argamne keessa yookaan yeroo bonaa ka wanni tokko hin jirre keessa Khubeybi kana nyaata jedhe. Wawallaahi maa fi Makka habbat cinab jette. Makka keessa habbaan cinabaa, ijji cinabaa yookaan fireen takkattiin hin argamtu jette yeroo san keessatti. Subhaanallah. Wahuwa marbuuxun bissalaasili. Inni immoo hidhamee jira shalshalataan harkaaf miila isaa hidhamee jira jedhan radiyallahu anhu ardaa. Wahuwa jaalisun ya'kulu cinaban. Taa'een nyaata jedhan cinaba kana. Mucjiza min mucjizaatillaahi subhaanahu wa ta'aala. فتقول المرأة وعندما أدخل عليه مرة yeroo biraallee waan itti seenu akkasumatti waan biraa eeynata biraa nyaataa jette radiyallahu anhu wa ardaah, Rabbi irraa haa jallatu. Khubeybini yeroo sadaffaallee xa'aama biraa harkatti arga jette. وفي يوم من الأيام guyyaa tokko immoo وقيل naan jedhe jette وقبل أن يقتل بيومين guyyaa 2 otoo hin ajjeefamin dura millaacii na gaafatee jette. Millaacii na gaafateet kenni naan jennaan millaacii fuudhee kenneefit. Maal gootaa jennaan, علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaa Rabbiin nu ajaje rifeensa ofirraa qulqulleessu, qeensa muratu, bareechifatuu je. Akkasiin ajjeeftu beeketti Khubeybi radiyallahu anhu qophaa'aa jira ganna gara ganda aakhira لأنه ذاق حلاوة الإيمان mi'a iimaan asan dhandhame رضي الله عنه وأرضاه. قال علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقوم بسنن الفطرة sunnaa fixraadha ka aadaa gartanii irratti Rabbi nama uume ka hattaa namni musliman ta'in illeen jaallatu qulqullina isa kanaa fi قص الأظافر وتهذيب الشارب وحلق الشعر وإزالة kana guututti nu ajaje. Rifeensa bobaa ofirraa buqqisu, qeensa qoratu, eegana شعر العانة eegana gartanii gaa duuba haaddatu kanan Rasuulli nu ajaje jedheen irraa fudhatee. Daa'imni kiyya xiqqaan tokko fiigee dhufee irra taa'e jette. Yeroo irra taa'e hin sodaadhe jette. Miilli isaa hidhaa qaba. Mucaa kana achumaan millaajima kanaan na jala yookaan ammoo gartanii haaduu xiqqoo billaya xiqqittii gartanii qeensa muratu kanaan mucaa na jala ajjeesinaa jennaan maal naan jedhe jette. Niyyaa kiyya keessatti an kana sodaadhe رضي الله عنه وأرضاه وفي يده ولكنه قال لها من يخاف الله namni Rabbi sodaatu لا يفعل هذا waan ati shakkitu kana hojjatu. وما كان لي أن أكون من أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم akkamitti naa fayyamama ani sahabaa Muhammad, darasoota Muhammad, barataa Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم ka waan gaarii hojjatu mucaa kan keenarraa fudhu jedhee mucaa kiyyarraa fudhee jette. Subhaan Allah, hin sodaatin naan jedheet. Eega jiini Qureeshni keessa hin lolle, jiini gartanii gaa duuba lolli keessan hayyamamne bahe booda أخذوا خبيب بن عدي رضي الله عنه إلى التنعيم Khubeybiin fuudhanii gara Tanciim masgida Aayishaa haramaan alatti achi baasanii وخرجوا به خارج مكة biyya Makkaa keessa bakka silaa harama jedhamtu keessa gadi baasaniit وقاموا بتعليقه في شجرة muka tokkotti geessaniit achitti mukatti rarraasan وربطوه فيها achitti muka sanii rarraasanii muka mukatti hidhan jedhan. وجمعوا كل قريش Qureeshni hundi achitti wal gayan. فبدأ أبو سفيان abbaan Sufiyaan ni jedheen Khubeybiin, Khubeyb ibn Adiy رضي الله عنه يقول لا تقتلوه in ajjeesina, in ajjeesina Khubeybiin إنما اضربوه قريبا من يده atoo mataan murre dura harka isaa kanarraa mura. Akkuma san ammallee miila isaa gara gadhaanullee koomee gadii sanitti illee mura. نريد أن نعذبه isa qaxxa'uu barbaannaa jedhe. فبدأوا ni eegalan jedhe يضربونه rukututti وخبيب رافع الرأس Khubeybi mataa ol fuudhe. وذهب أبو سفيان إليه abbaan Sufiyaan gara isaa deemee وقال يا خبيب يا خبيب mee waa si gaafadha أستحلفك بالله Rabbiin gartee sii kakadha yookaan Rabbiin kakadhu mee أتحب أن يكون محمدا مكانك Muhammad bakka kee kana tahe ati nagayaan ijoollee tee kee ta'uu jaalattaa taa'uu jaalattaa jedheen jedha jennaan. فقال والله ما أحب أن يكون رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته ويشاك rasuulli manumaa taa'e as isinii diqqaataa ummata faayidaa hin qabne ummata najisa mushrika kana kee taa'u miti isinii gartanii najisa kana bira taa'u miti manatti akka qoreen rasuula Rabbii waraantu hin barbaadu صلى الله عليه وسلم jedheen jennaani. Fakayfa uhibbu an yakuuna fi makaanii je'een. Manattuu qoreen isa tuquu hin barbaadu, akkamitti immoo amma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam iddoo kiyya dhufuu hawwaa? Hin hawwu anini. Ani iddoo kana tahee ergamaan Rabbii otoo qoreen hin waraanne mana keessa naa turuu barbaada jedhe radiyallahu anhu ardaa. Faqaala Abuu Sufiyaan, Abbaan Sufiyaan ni je'een ammallee, maa ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashaabi Muhammadin li Muhammad. Ani takkaa nagarre jedhe. Nama tokko ka nama jaalatu ka akka sahaabaan Muhammadiin jaallatu jaallatu takkaa nagarre. Thumma qaala Abuu Sufiyaan, atuhibbu shay'an? Amma immoo waan biraa jaallattaa, maal maal sii hayyamnamee waan xiqqoo na gaafattu qabdaa jennaan, qaala in jedhe, na'am, een jira, uhibbu an usallii raka'atayn. Allahu akbar, raka'a lama wayii salaatuu na akka naa hayyamtan barbaada jedhe. Miilli murame koomee gaditti, harki garanaan gara shanachatti murame, kanuma waliin maal barbaada? Salaata barbaada, radiyallahu anhu wa ardaa. Rabbitu maal jedhare? Wastaciinuu bissabri wassalaah wa innahaa lakabiiratun illaa alal khaashiciin. Salaanni yeroo naasutiif yeroo gammachuullee salaanni barbaachisa. Khubeybi radiyallahu anhu na dhiisaan jenne. Maal an abbaa ijoolleetii rakkadhaadha, na dhiisaa, waan balleesse hin qabu, namni hin dogongoraan jenne. Maal jedhee? Raka'a lama duwwaa salaataa na dhiisaa. Yoo an raka'a lamii san salaate na ajjeesaa jedhe. Qaalan jedhe Abuu Sufiyaan, anziluuhu, buusaa gadi mee bakka inni itti hidhamerraa, haqqiquu lahu xalaba, isaaf hayyamaa mee waan inni barbaade haa salaatu jedhe. Fafakkuu wathaaqahu, haada funyoo ittiin hidhan san irraa hiikaniiti, fasallaa raka'atayn, raka'a lama gartanii salaate, radiyallahu anhu, raka'a lama khafiifa daddafee salaate. Kanaaf insha Allahu ta'ala qissaan Khubeybi ammas hin dhumanne, nu waliin deemaa jira. Wanni Khubeybi finneef fa innahaa halaawata al-iimaan, mi'aa iimaana, akkatti iimaanni yoo nama dhagayame namni gartanii iimaana qalbii keessa yoo qabaate du'allee hin sodaanne insha Allah. Egaa boqonnaa fudhannee walitti deebinaa, daawwattoota keenya nurraan fagaatinaa. Jazaakumullahu khayra dunyaa wal aakhiraa. Uf duratti illee ammoo yoo Rabbi jedhe halaawaa iimaanaa kana booda thamaraa iimaanaa waan irraa haasawuu hennuuf insha Allahu ta'ala nurraan fagaatinaa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Baga Rabbi nagaya waliin nu deebisiniin jecha. Qissaa Khubeybi irra jira. Khubeybi ibn Adiyyi halaawaa iimaana irraa haasofnaa. Halaawaa iimaanaa tana Khubeybi qammasee argee fakkeenna Khubeybi godhatuuf irraa haasofne. Baarakallahu fiikum. Abbaan Sufiyaan gaa maal barbaadda Khubeybi jennaan, gadi na buusaa raka'a lama salaataa jedheet raka'a lama daddafe otoon turin salaate. Yeroo salaatee irraa bahe, waqaama fanadara liabii Sufiyaan, ol ka'ee gara abbaa Sufiyaan achi laaleti, waqaala lawlaa an tadunnuu, otoo isin yaaduu baattanii, innii akhaafu lmawta, du'a sodaata Khubeybi otoo naan jechuu baattani, silaa salaata tana dheeresse bareeche sujuudaaf ruku'a isii ajaa'ib godha je'een, garuun sodaatte waan naan jettaniif daddafe je'een. Rabbii kiyyatti deemaa jira. Subhaanallah, iimaana, fa innahaa halaawata al-iimaan. Baarakallahu fiikum. Eegana shi'irii isaa beekamtuu san, thumma a'aaduuhu warabaxuuhu wabada'a an yaquula shi'ran. Eegana yeroo isaan hidhanii bakka isatti gad deebisanii amma jedhan, walastu ubaalii xiina uqtalu muslima, ani waan tokkollee kana dhagayamu hin qabu yeroo isliminnaa jecha ajjeeffamu, alaa ayyi jambin kaana lillaahi masra'i, ani waan tokko wanni an du'aa fi haajaa qabu hin jiru eega ciifnummaan kiyya duuti tiyya karaa Rabbii keessa taate jedhee shi'irii isin marri beeytan san, Allahumma ahsihim adada waqtuluhum badada walaa tugaadir minhum ahada jedhee du'aayii tana kadhate. Yaa Rabbi, isaan lakkaayi tokko tokkoon, waqtuluhum badada, yaa Rabbi, isaan lafarraa fixi, walaa tugaadir minhum ahada, tokko isaan irraa hin bahin jennaan, wa indamaa da'a biha, yeroo inni du'aayii tana kadhate, qaama Abuu Sufiyaan radiyallahu anhu, abbaan Sufiyaan ol ka'ee, waqaala liqureesh, abbaa eegana abbaan Sufiyaan lafa ka'ee Qureeshan maal jedheen? Dafaa gadi ciisaa jedheen, abaarsi Khubeybii isin dhaqqaba, dafa. Ufii qofa hafee jedhan, ufii mataa ol fudhatee ummata guutuu gad ciibse jedhan. Subhaanallah. Eegana yeroo ajjeesutti ka'anii ajjeesan radiyallahu anhu ardaa. Yeruma san gartanii gaa Jibriil gadi bu'ee samaa irraa rasuula Rabbitti hime sallallahu alaihi wasallam. Subhaanallah. Beeytaa Khubeybi qabame. Qabamuu silaa quba qabda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ammoo kunoo ajjeefamee je'een. فيخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم حدث كذا وكذا لخبيب. خبيب وانا كان كان ارقمت اتشرا كان تجيسني اول اشركتني ركعه كان سغلات صلاه جي وهندا رسول ربي صلى الله عليه وسلم جبريل هميتي رسول ربي يرو مسنم چولي سا صحابره خبيب دوء جان. سبحان الله، دوء نتم جبريل نمن دوء نم كانوا فيهم هو جبريل رضي الله عنه وارضاه. خبيب صحابين كن يكي جده رسول ربي يرون ارجع راكا فيجي فرد جبا سا يابد دفه جد yeroo an dhufee jedhe galgala dukkana dhufee achi ga'ee na qabanii sodaadhe muka gubbaa ol koree mukarraa akkasitti fagoo ilaale ergaa rasuula rabbii naffadu male waan gartanii reeffi yookaan janaazi Khubeybii ta'e argu malee hin galu jedhee halkan achi bule. Achii ganama ofirra deebi'e dhabe. Yeroo deebi'e yaaddayaa nayaa deebi'eeti yaa rasuulallah yoomaan agarre jennaan ahaa dhiis je'een dubbiin agartee adoo atiin achi hin dhufin maleeykan fuutee uwwaalte. هذا هو حلاوة الإيمان. Mi'aan iimaana wanni iimaanni yoo namatti mi'aaye namni hojjatu haga lubbuu ufillee irraa ruuhii ufii tanallee irraa hin sodaanne takkaan nama gaya iimaan. رضي الله عنه وأرضاه خبيب بن عدي. Kanaafi iimaanni yookaan halaawan iimaanaa waan gabroonni irra argatu barbaachisurraa nyaataa dhugaatii caala waan namni hajamurraa tokko halaawaa iimaanatti. نعمة حلاوة الإيمان ولذة الطاعة والإحسان نعمة لا يدركها ولا يعرف قيمتها. جنة الرقا نمني درجة سي بيكون جروجن حلاوة إيمانا إياتك آما كيسا أكد إيغني أكد إيغني hidda namaa qaama namaa keesseelii namaa keessa deemutti keessa deemtii gabrichi ittiin boohara. Duuba tokkollee ka hagana khaaliqa isaa malee waan tokkollee hin sodaanne jedhan سبحانه جل وعلا. Rabbiin سبحانه جل وعلا akki jedhu: فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام. Nama rabbiin gartee isa qajeelchuu barbaadee jedhee gana يشرح صدره للإسلام, sammuu isa onnee isa islaamummaa iimaanaa rabbi bal'isa. ومن يرد, nama fedhe rabbiin ammoo, أن يضله, isa jallisu, يجعل صدره ضيقا, onnee isaa dhiphaa godhe, sammuu isaa dhiphaa godhe, فكأنما يصعد في السماء, akka nama samaa'ii tana ol kori jedhanii maslaalii malee faayidaa tokko akka ittiin itti koruun hin anjine. Eegana irratti gartanii akka nama dirqaniitti iimaanni kun itti jabaataa jedhan. Rabbi najaa nu haa baasu إن شاء الله تعالى. Kanaafi halaawan iimaanaa, halaawan iimaanaa yookaan mi'aan iimaanaa waan sahaabaan saalihtoonni ambiyoonni siddiiqtonni shuhadaa'i dhandhamterraa tokko. فنأخذ مثال, mee fakkii yoo fudhani, nabiyyallaahi Ibraahim عليه السلام gaafa biddat darban, yeroo biddatti darbamee karaa deemu maanjiniiqa guddicha saniin furgaasaa guddaa muka guddaa yeroo karaa deemu Jibriilitti dhufe. Ibraahim si qabuu jeen. Eenyu si ajaje jeen. Qabisiin jedhe rabbi jennaan, lakkii gara mana nyaattee xiqqoo isii nama rarte kanumaafi si qabuu barbaade jennaan, deem jeen. Inniin ana uume, inniin ani biddatti deemaa jiru kun beeka jeen. سبحان الله. Mi'a isaa deebinu odoo anaa isin taate yoommu mush Jibriili miti namnummaan tokko si deebisuu jee harka na qabi jenna. Laa jedhe, inni rabbitti irkannaan rabbiin قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. إبراهيم irratti ibidda nagaya qabbana nagaya ta'i je'eenit qabbana taatee eyde ibiddi hinuun gubanne عليه السلام. هذا هو حلاوة الإيمان، بارك الله فيكم. Kanaaf akkuma san ammallee rabbiin سبحانه جل وعلا yeroo dubbatu: وهذا صراط ربك مستقيما. هذا هو الإيمان، الصراط هو الإيمان. وهذا كوني إيمان كن صراط ربك كرا ربي كيتي مستقيما diriira dabna nan qabu mirgaaf bitatti. سبحان الله. قد فصلنا الآيات, dhugat addaan babaafnee jira mallattoo gurguddoo waan iimaanni tahe, لقوم يتفكرون, ummata akkaan xiinxallaa qabanii fi jedha rabbi سبحانه جل وعلا. Jara saniif maaltu taha yaa rabbi? أو لقوم يذكرون, ummata gartanii yaadatu kawaa yaadatu maaltu isaanii taha yaa rabbi? لهم دار السلام, ganda nagaya, دار السلام. الله أكبر. هي الجنة دار السلام. Mana duniyaa kana ollaa feete yoo ijaaratte ollaan garanaa wal lolta yookaan garanaan waa sirra barbaadan, garanaan gibira sirra barbaadan, ليس دار السلام, ganda nagayaati miti kun. Rabbiin دار السلام je'en. لا يسمعون فيها لغوا, waci wahii hin jiru, lolli hin jiru, ijoolleen walitti hin buutu, dubartii walitti hin dhuftu. دار السلام maaliif دار السلام tahe jennaan, ونزعنا ما في صدورهم من غل. Awwaluma operation taha jedhan. Namni uti achi bahee irraa bahu haga jannatan seenne dura qulqullaawa jedhan. لا إله إلا الله. Lahum daaru salaam. Warra halaawaa iimaanaa dhandhame maaltu isaanii jira yaa Rab? Daaru salaam, ganda nagaya. Ganda nagaya. Eenyu biratti? Inda rabbihim, rabbii isaanii biratti. Wa huwa waliyyuhum, inni jaalallee isaanitti. Yaa Rabbi, jaalallee kan kee nu godhadhu, yaa Khaaliqa kiyya. Wa huwa waliyyuhum, Allahan jaalallee isaanitti. Jaalallee eenyu? Jaalallee warra halaawaa iimaanaa qammasee bareet. Maal sababaan? Bimaa kaanuu yacmaluun, sababa waan isaan aha adaa iimaanni hojjetan malee hin dhufu, hin dhufu. Ee yaa Rabbi, hin dhufu. Kanaaf Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam, Rabbiin subhaanahu jalla wa'alaa Qur'aana keessatti illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaatiin jalaa naftu takka, illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat. Al-iimaanu yaziidu bittaa'ati wa yanqusu bilma'siya. Iimaanni hin dabalama, hin hirdhata. Maaliin dabalama? Xaa'a, ibaada. Maaliin nama jalaa hirdhata? Ma'aseta. كما قال الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله رحمة واسعة: إيماننا يزيد بالطاعات ونقصه يكون بالذلات، وأهله فيه على تفاضل، هل أنت كالأملاك أو كالرسل. إيمان عند أهل السنة والجماعة يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. حلاوة الإيمان إن الرانفتنا ما تدريك ما تدري كان اللين مبان له إيه حلاوة إيمانتي. Sheekh Haafiz Alakamiin akki jedhe: iimaanuna jedhe, iimaanni kenna ka Rabbi Qur'aanaatti dubbate, ka Rasuulli hadiisa dubbate tun dubbate sun, yaziidu bixaacaati, xaacan namaa dabalama, wa naqsuhu, hir'inni isaa ammoo, yakuunu bizallaati, mucucaan nama jalaa hir'ata jedhe. Ati macasata tokko hojjattu, inni hir'ataatuma deema jedhan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Idan wa ahluhu jedhe, warri iimaanalleen, fiihi, iimaana keessatti, alaa tafaadulii, wal caalan. Namuu iimaana qabaate miti. Hal anta kal amlaaki, ati akka maleeykati duuba Rabbitti amanuu keessatti, oo kan rusuli yookaan akka rusultootati? Lakki yaa, iimaana maleeyka keenna caala, iimaana ambiyoota keenna caala, iimaana sahaabota keenna caala, iimaana ulamaa keenna caala, bilaa shak, li'annahum a'lamuhum birabbihim. Isaantu Rabbiin nu caalaa beeka gaa, warri ilmii qabu. Kanaaf جزاكم الله خيرا. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. لذا حينما جاء خباب بن أردي مي أما اللي مثال فكين فكينا ور حلاوة إيمانك أما سيبري خباب بن أردي فرن رضي الله عنه وأرضاه يشكو ظلم قريش، miidhaa Qureesh isa miite. Kaana sibiilatuma jedhan. Khabbaab radiyallahu anhu sibiilatuma achuma oduu Rasuulaa sana dhageeffatee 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 dhageeffatee, gaaf kaan ergamaa Rabbitti amane. Ebbo seeyfii achuma lafa gatee Rasuula bira oola. Abboo, seeyfii tiyya qartee, seeyfii tiyya qopheessite hin qophoofne, beeyta, xiqqoo sii mashguula ture. Adoo akkana godhatu gaaf kaan Rabbitti amane. Ebbo, laa ilaaha illallah. Yashkuu dhulma Qureesh, miidhaa Qureesh isa miite gartanii Rasuulatti himatee, lilmustadcafiina min almuslimiin. قال له في إيمان الواثق بربه الذي ذاق حلاوة الإيمان. رسول ربي صلى الله عليه وسلم إسان jedhe maal jedheen? Maal jedheen? حلاوة الإيمان به والثقة بما عنده من عز ونصر قد كان. jedheen Rasuulli itti jira gaabbo bar kan keekuu waan xiqqaadha yaa Khabbaabiyo. Khabbaab barka gaaf kaan obboleettii Umar ibn Khaxaab Faaxima adoonni qaraayisu Umaritti dhufe sanii bara garanaan sibiilatuma, garanaan ammoo dhaqee Qur'aana qaraayisa, garanaan Rasuula Rabbi irraa qaraa sallallahu alaihi wasallam. Isa kana bara. Kanaafi قد كان, dhugaa turee jira, من قبلكم, isiniin dura, yaa Khabbaab, يؤخذ الرجل, namichi qabameeti, فيحفر له في الأرض, lafa keessatti boolli isaa qotamteet, فيجعل فيها, eegana achi keessa kaayameet, فيجاء بالمنشار, eega sanii fidanii gartanii magaazii irra kaayaniiti, magaazi'iin bakka lamatti addaan baasanii. Ati immoo waan xiqqoo tana, waan asii Qureeshin adaati gootu kana dadhabda. Isbir jeen. Maaliin, maaltu nama sabbarsiisa? Al-iimaan. اصبروا يا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. Irra dhufee Rasuulli warra gartanii ala Yaasir Ammaar fa irra dhufee yeroo waan godhuuf dhabe, humni hin jirtu, nasriin hin jirtu, homaa wita sanga homaa harkaan qaban, قولوا لا إله إلا الله تفلحوا achirra jiran. Maal jeen? اصبروا, sabbara, يا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. Bakki gartanii itti wal dhufnu, walit dhufnu yoo Rabbi jedhe, bakki nutti wal garru jannataa jedheer عليه الصلاة والسلام. Idan halaawan iimaanaa akkana nama sabbarsiifti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam warra isiniin duraa keessaa nama qabame boolli qotamtee fi eganaa gartanii bakka lamatti magaazin addaan baasantu jira. Ati immoo sabbarii yaa Khabbaab radiyallahu anhu. Kana itti hime jechuu ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. فما يصده ذلك عن دينه. Amantarraa kun isan deebifne jenna. Maaliif deebii dhabe rakkoo kana mara waliin? Fa innahaa halaawatal iimaan. Allahu akbar. Rabbi warra halaawaa iimaanaa argatu Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi Rabbitti kakadhe, eeganaa gartanii diinan kun bakka gaya jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wallaahi diinan kun bakka gaya. Haga yoomitti? Hattaa yasiiru raakibu min San'aa ilaa Hadramowti. San'arraa ka'ee haga Hadramowtitti akka gartanii namni waan tokko odoon sodaanne nagayaan diinii ufii, ibaadaa ufii godhaa haga deemutti, wallaahi diiniin kun bakka gayaa, womaa nama jalaan miidhamuu jedha Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam jechuu. Eegana ammallee akkuma san laa yakaafu illa Allah, Allah malee waan biraa kan sodaanne kana ka amma Makka jiraatuu dadhabnee miti. San'arraa qabee haga Hadramowti, haga biyya Shaam, addunyaa tana keessa isliminnaan biyya nagayaa, isliminnaan amantaa nagayaa ta'urraa akka barbaaddani ganaa sochootanii. Walaakinnakum tastacjiluun, haa ta'u isinii kana daddafaa, isiniin kun daddaftanii otoon dhaabanne gartanii otoon sabbarre yoom nasriin jettan malee ka akkana dhufaa jira jedheen Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khabbaabitti hime jechuu. Kanaaf halaawan iimaana yookaa mi'aan iimaana, dhandhammiin iimaana yoo qaama namaa seente, du'as eeganaa miidhamus, qabeenyi namaa saamamus wanni irraa sodaatan takkalleen hin jiru. Jazaakumullahu khayran. Wanni nu beekuu qabnu halaawaa iimaanaa tana Rabbi kadhatu. Akka duniyaa kadhannu caala wanni nu kadhataa jirru halaawaa iimaanaa, mi'aa iimaanaa yaa Rabbi qaama keenya seensisi, nu beeksisi jechuun nurratti barbaachisa. Baarakallahu fiikum wa jazaakumullahu khayran bi'idhnillaahi ta'aalaa. Jajjabaadhaa. Sagantaan keenya kan guyyaa har'aa yoo Rabbiin keenya jedhe asuma irratti raawwatama. Sagantaa uf duraa thamaraa gartee iimaanaa ka jedhamuun haga walitti deebinutti nagayaan nuu turaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.